Akkam jirtu miseensonni garee keenyaa hundi keessanii ani beekidha Ramoo kana isinii qabadhee dhufe ikoonomiksii boqonnaa isa ja'affaa kan kutaa 12 paartii isa jalqabaati. Paartii jalqabaa kanarratti about poverty dha kan inni baay'inaan haasa'u bal'isee kanaaf waa'ee poverty irratti bal'inaan kaasa waa'ee ta'eef poverty ilaallaa jechuudha wajjin. Boqonnaa kana odoon jalqabin dura akkuma miseensi garee keenyaaf haaraa taatan YouTube keenya subscribe gochuudhaan warri keessaan barachuu barbaadan barumsi keenya ammas itti fufee jira. Telegram irraan galmaa'uudha hin dandeechu. Gara barumsa keenya irratti yaada barru poverty and inequality dha. Poverty jechuun hiyyummaa jechuudha yookaan immoo inequality jechuun saba tokko yookaan hawaasa tokko biyya tokko keessatti yommuu abbaan qabeenyaatii fi inni puur jennu kan inni hiyyeessi harka qalleessi wal madaaluudhaadhaaf yookaan wal qixa ta'uudhaadhaaf inequality jennaan. Kanaaf namoonni sadarkaan isaan irra jiran yookaan povertiin isaan irra jiran garaagarummaa qabaachuu danda'u yerootti. Kanaafuu garaagarummaa namoota jidduu jiru kana in term of welfare dhaan in term of capacity dhaan garaagarummaa isaan jidduu jira kanatu inequality jennaan. Akkuma beekamu povertiin measured in ta'a. Povertiin jechuudha measured in ta'a yookaan immoo tuyyuu hin safaramaa jechuudha. Povertiin indeksiiwwan gurguddaa afuriin measure ta'a isa paartii biraati irratti ilaalla. Kanaaf poverty jechuun maal jechuudha? Namoonni biyya garaagaraa akkamitti kan jennu wajjin ilaalu. To learn the meaning of poverty, it is useful to start by understanding what poor people think and say about the circumstances. Egaa waa'ee hiyyummaa gaafa kaafnu, konseptii hiyyummaa gaafa kaafnu namoonni baay'een hiikaa garaagaraatti kennuuf, miiningii garaagaraatti kennuuf. Akkaataan isaan ittiin hubatanis garaagarummaa qaba. Iddoodhaa iddootti bakkaa bakkatti nama biratti haalli ittiin hiyyummaa isaan ittiin hubatan garaagarummaa qaba. Akkasumas immoo haalli isaan ittiin yaadan waa'ee hiyyummaa yaadni isaan ittiin qabanii fi circumstances ittiin isaan ka'an haalli isaan ittiin bakkaa bakkatti ka'anii garaagarummaa qabaata jechuudha. The following quote represent the voice of the poor. Egaa jechoonni garaagaraatti iddoo garaagaraatti bakka garaagaraatti dubbatamanii waa'ee namoota hiyyummaa keessa jiran yookaan waa'ee harka qalleessummaa maal godhuu hin ibsu jedhamaniitu lafa taa'u. Fakkeenyaaf dubartoonni Ugaandaa yookaan immoo harka qalleeyyii dubartoota Ugaandaa kan ta'an akka isaan jedhanitti hiyyummaa yoo hiikanii hiyyummaadhaaf definition yoo kennanii maal jedhu? When one is poor, she has no say in the public. She feels inferior. She has no food. So there is famine in the house, no clothing and no progress in her family. Akka dubartoonni Ugaandaa harka qalleeyyiin dubartoonni hiyyummaa keessa jiran hiikanitti maal jedhanii namni tokko hiyyeessa yoo ta'an dubartiin takka hiyyeessa yoo taate yookaan namni tokko hiyyeessa yoo taate maalidha? Hawaasa tokko keessatti society tokko keessatti fakkeenyaaf odoo walgahii wayiin taa'amee achi keessatti dandeettiin dubbattu jechuun aangoo dubbachuudhaa hin qabdu. Akkasumas immoo bakka hawaasa keessatti fakkeenyaaf iddoo deemtetti iddoo walgeettii garaagaraatti dirii garaagaraatti daboo garaagaraatti kan isheetti dhaga'amu miira gadi aantummaati. Miira gadi aantummaa yookaan inferioriidha. Akkasumas immoo nyaata mana keessa nyaanni hin jiru. Akkasumas immoo beelatu jira mana keessa beelatu jira. Uffanni uffatan hin jiru. Kanaafuu maatii isaanii keessa guddina diinagdee yookaan progressiin hin jiru jettee lafa godhu. Kanaafuu maatiin tokko hiyyeessa taanaan akka inferioriitti of ilaala, akka maatii gadi bu'aatti of ilaala. Hawaasa keessatti dandeen dubbatu. Dandee dubbatee waan dhageessifatu. Akkasumas immoo beelatu jira. Progressiin sadarkaan guddinaa hin jiru maatii isaanii keessa jedhaniitu lafa kaa'u. Kana kan jedheenyudha dubartoota Ugaandaati. Bira darbuudhaan immoo warri Biraazil yookaan immoo guruupii warra Biraazil akkamitti hiyyummaa kan isaan hiikanii low salary, lack of job and that is no having medicine, food and clothes jedhu. Warri Biraazil immoo namoonni Biraazil hiyyummaa akkamitti hiittu isin jedhamanii yommuu gaafatamanii namni tokko hiyyummaa keessa jira taananii mindaan inni ji'aan argatu salariin isaa gadi bu'aadha. Hojii dhabaadha yookaan lack of jobbiidha. Hojiin argatan hanqinni hojii hin jira biyya keetti. Akkasumas immoo meedisinii dhibamanuu fayyaa isaaniitiif qoricha hin argatanii nyaanni hin jiru uffanni hin jiru jedhu. Kana kan hiike immoo dubartoota warra Biraazil. Dubartoonni warra Itoophiyaa yookaan immoo warri Itoophiyaa immoo akkamitti hiiku? Life in the area is so precious that is isn't every able to person has to migrate to the town or join the army at the war front in order to escape the hard of hungry escalating over here. It discuss group in rural Ethiopia. Warri Itoophiyaa keessa jiru immoo maal jedhu? Namoonni hiyyummaa keessa jiranii dargaggoonni, ijoolleen
maatiin isaanii harka qalleetti ta'anii hiyyummaa keessa jiranii yeroo tokko gara magaalaatti baqatu. Baadiyyaa gatanii gara magaalaatti baqatu. Maaliif? Hojii barbaaduudhaaf. Yeroo kaan immoo hoomaa waraanaatti makamuudhaan buufata waraanaa keessatti tajaajilu. Maal gochuudhaaf? Rakkoo naannoo sana jiru, beelaa fi rakkina naannoo sana jiru irraa baqachuudhaaf yookaan furmaata argachuudhaaf akka hin beelofneef beelaan du'urraa gara waraanaa deemuudha filatu jedhu warri Itoophiyaanotaa yoo hiikan. The common children through the above quote are manifested of the poverty. Kunniin amma mallattooleen amma kaafne kun kan Biraazilitti, Ugaandaa fi Itoophiyaa keessatti jechuun hiikaan definitionii hiyyummaadha kennameef kun waa'ee hiyyummaa definitionii hiyyummaatiif hiikaa gabaabaa ta'e yookaan manifest godhanii lafa nu kaa'uu jechuudha. Gama birootiin immoo the inductor the poverty in the multidimensional. Maaltu hiyyummaa agarsiisa yookaan karaalee hiyyummaa agarsiisan, dimensioniiwwan hiyyummaa agarsiisan yookaan inductor of the poverty kanneen jennuun haa laallume. At the least 6 dimension feature predominant in the poor people definition of the poverty. Egaa bara 2016 qorannoon gaggeeffame akka ibsutti definitioniiwwan gurguddaan ja'a yookaan definitioniiwwan dimensionii garaagaraatiin ibsaman tura. Dimensioniin fakkeenyaaf tokko hiyyummaa ibsu dimensionii karaa fayyaatiin ibsa. Inni kun karaa barnootaatiin ibsa. Inni kun karaa maatiitiin ibsa. Inni kun karaa inkaamitiin ibsa. Inni kun karaa garaagaraatiin ibsuudhaan dimensionii ja'a gurguddaa ja'a dimensioniiwwan ja'a ilaallaa jechuudha. First, poverty consists of many interlocking dimension. Jalqaba irratti hiyyummaa karaa tokkoon duwwaa kan ibsu nu hin taane karaa baay'eedhaan interlocked kan ta'een karaa interlocked wayidhaan ibsuu dandeenya jechuudha. Karaa baay'eedhaan ibsuu dandeenya jedhu poverty. Although poverty is rarely about lack of only one thing, the bottom line is anyone's hungry, the lack of food. Egaa gama birootiin hiyyummaanii namoonni tokko hiyyummaa dimensionii garaagaraatiin ibsan malee hiyyummaa gaafa ibsinu in term of economyidhaan duwwaa ibsuu hin qabnu. Kanaafuu namoonni gadi bu'aa, namoonni baay'ee nama hiyyummaa ibsan akkamitti ibsu? Nam tokko hiyyeessa gaafidhan sarkaan jireenya isaa gadi bu'aa bottom line irra kan jiraatu hanqina nyaataa kan qabu kanaan ibsu poverty. Garuu poverty kana karaa kanaan qofa ibsuu odoo hin taane karaa dimensioniiwwan garaagaraatiin ta'een yookaan immoo in term of other determinantiidhaan ibsuudha qabna jechuudha. Second, karaan inni lammataa ittiin ibsan immoo poverty has important psychological dimension such as powerless, voiceless, dependence, shame and humiliation. Hiyyummaanii karaa birootiin immoo yoo ibsinu namni hiyyummaa keessa jiru tokko mallattoolee kanneen agarsiisuu danda'a. Karaa psychologicalitiin, psychologiidhaan xiinsammuudhaan miidhaan isarra gahu haalli inni ittiin ibsamus jira jechuudha. Psychologiidhaan yoo ibsamu namni tokko saba keessatti, hawaasa keessatti powerless yoo ta'e yookaan amma odoo harka baasee waan an dubbadhee sababii hiyyummaa kootiif irraan fudhatan kanaaf ani powerless jedhee hoo kan yaalute namni kun maal ta'eera xiinsammuudhaan yookaan psychologiidhaan miidhameera jechuudha. Voiceless kan jennu immoo akkuma amma sila isiniin jedhee namni kun yoo kan dhaqee fakkeenyaaf akkuma duratti isiniin jedhee hirmaannaa garaagaraa keessatti odoo waa beeku odoo waa dubbachuu danda'u sababa hiyyummaa isaatiif odoo dubbatiin kan darbu yoo ta'e that is called voiceless jennaan. Dependence namarratti hirkachuu, sheemii, qaana'uun, hiriyaa biratti qaana'uun akkasumas immoo humiliation jennu immoo nama agartaatee fakkeenyaaf mirga qabdu sana itti fayyadamuudha yoo kan dhabdu ta'e sababa hiyyummaa keetirraa kun psychologically maal taatee hiyyummaa keessa jirta of amansiisteetta. Kanaaf psychologically hiyyummaadhaan qabamteetta jechuudha. Psychologically in term of psychologyidhaan. The maintenance of cultural identity, social norm of solidarity help poor people to continue to believe in their own humanity despite inhuman's condition. Egaa haalli identitiin aadaan uummanni keessa jiru akkasumas immoo socially haalli uummanni namoota itti fudhatan maal agarsiisa isinitti fakkaate namoonni haala hiyyummaa keessa akka isaan hin baaneef hiyyummaa sana keessatti ilaalcha sana keessa akka isaan jiraatan ilaalcha sana keessa akka deddeebi'an kan isaan taasisuudha jechuudha. Third, poor people lack access to basic infrastructure, road, particularly in rural area, transportation and clean water. Uummanni hawaasni harka qalleeyyii jedhaman gama birootiin sadaffaa irratti maalidhaan ibsamu? Sadaffaa irratti uummanni harka qalleeyyiidha yookaan harka qallummaa keessa jira jedhamanii yaamamanii lack of access of infrastructure bu'uuraa wantoota bu'uuraaf ijaaraman bu'uuraalee garaagaraa hanqinni yoo jiraate kan akka karaa, kan akka tiraanspoortii, kan akka bishaan qulqulluudhaa hanqinni jiraannan kunis dimensionii biroo hiyyummaan ittiin ibsamudha jechuudha. Fourth, while there is a widespread set of literacy, schooling receive little mention of mixed review. Kan biroo immoo arfaffaa irratti karaan ittiin dimensioniin nuti hiyyummaa ittiin ibsinu namoonni baay'een barumsa sadarkaa gadaanaa kutaa tokko amma 5 kutaa tokko amma 8 qofa baratanii kan addaan kutan yoo ta'e
barumsaan baay'ee kan hin fagaanne yoo ta'anii fi iskuulii haala atteendi gochuu yookaan mana barumsaa atteendi gochuu irratti gadi aanaa yoo ta'e inni kunis maalidhaan ibsamuu danda'a? Poverty jennee lafa gochuu dandeenya. Poor people realize that education offer an escape from poverty, but only if the economic environment in society at large and the quality of the education improves. Namoonni baay'een waan tokko realize godhu hiyyummaa keessaa bahuudhaaf barumsa akka barbaachisu hin beeku. Educationiin akka barbaachisu hiyyummaa keessaa bahuudhaaf. But hiyyummaa keessaa bahuudhaaf barannee barumsa san immoo maal yoo goone jechuudha hojiirra oolchinee kan ittiin mindaa argannu kan gabii argannu yoo ta'e galii ittiin argannu yoo ta'e yoo sanaadha barumsi kan nama tajaajilu yookaan baratanii galanii hojiirra kan hin oolle yoo ta'e barumsi hiyyummaa keessaa nama baasa jechuu miti. Environment mijate keessatti hojii mijatee hojjetan hiyyummaa keessaa bahuun hin danda'ama jechuudha. Fifth, poor health and illness are rated almost everywhere as source of distraction. Kan biroo immoo shanaffaanii namoonni hiyyummaa keessa kan jiraachuudhaan diyaamishinii itti ilaaluu qabnu kan biroo namoonni baay'een fayyummaan isaanii maal fakkaata? Illness namni tokko qabeenya baay'ee qabaatee kan dhukkubsate ta'e dhimma fayyaa isaatiif qabeenya san dhabuu danda'a miti. Kanaafuu qabeenyaaf fayyaallee baay'ee murteessaadha jechuudha. Baay'ee murteessaadha. This is related to cost of health care as well as income lost due to illness. Egaa kun immoo maaliif wal qabata? Kan fayyaa kun sababa dhukkubaatiif mindaa bahu, koostii bahuu fi akkasumas immoo dhibeewwaniif jennee inkaamii nuti baasnu saniin wal qabata jechuudha. Finally, the poor rarely speak income but focus instead of managing asset, physical and human, social and environmental as way to cope with their vulnerability. Egaa namoonni baay'een namoonni hiyyeessa ta'an waa'ee mindaa isaanii yoo gaafatan sinitti himan maaliif mindaan isaanii gadi bu'aa mindaa kanaadhaa kana qabna mindaan keenya kanaa jedhanii dubbatan. Kanaaf in term of inkaamiidhaan yoo gaafatan waa'ee mindaa isaanii dubbatan. Kan isaan irratti xiyyeeffatan maal irratti xiyyeeffatu? Asseetiiwwan qabu, physical asseetii qaban, human asseetii qaban, social asseetii qaban kunuunfachuu environment isaanii kunuunfachuu irratti xiyyeeffatu. Maaliidhaaf? Boruu inkaamiin qabnu odoo fayyaan keenya kan miidhamu ta'e yookaan immoo qabeenyummaan physical harkaa qabnu sun kan akka qonna gaggeessan kun harkaa kan rukutamtu ta'e borooyyummaa keessatti kufuun hin bal'ataam dire. Kanaaf akka isaatti keessatti hin buune environment kan jennu ekonomii duubatti wantoota butanitti akka isaan hin buune of eeggatu jechuudha. In many area this violence has been gender dimension. Biyyoota biroo keessatti yookaan baadiyyaa baay'ee keessatti jechuudha. Rural area baay'ee keessatti yookaan eeriyaawwan Itoophiyaa keessatti kan akka Afrikaawwan baay'ee keessatti kan mul'atu immoo maalidha? Genderiidhaan. Kana jechuun saalaan wal qoqqooduun yookaan discriminationiin jiraachuun hin mul'ata. Kanaaf dubartoonni fi dhiironni walqixa qabeenya argachuu dhabuun yookaan walqixa qabeenyatti fayyadamuu dhabuun baay'ee kan mul'atu jechuudha. Apart from the perception of the poor about their condition, development discourse to define and describe poverty in several ways. Kararraa ka'uudhaan nuti qaama ilaalcha namoota irratti based ta'uudhaan perception yookaan ilaalcha namoota irratti based ta'anii waa'ee povertyidhaa yookaan immoo haala hiyyummaan keessa jiru definition garaagaraa yookaan immoo hiika garaagaraa laachuu fi kennuu fi hin dandeenya jechuudha. Poverty widely used term encompass both income and non-income dimension of diversity, include lack of income and other material mean lack of access to basic social service such as education, health and safe water, lack of personal security and the lack of empowerment to participate in the political progress and the indication that influence someone's life. Walumaa galatti poverty waa'ee gaafa termii garaagaraatiin ibsinee lafa goonu tokko gara inkaamiitti ilaaluu dandeenya. Inkaamiidhaan namoonni inkaamiidhaan yoo gadi bu'an yookaan hanqina inkaamii kan qaban inkaamii isaanii baay'ee gadi bu'aa ta'e namni kun hiyyummaa jala jira jenna. Gama birooti inkaamiidhaan alatti nan inkaam kan jedhaman immoo kan akka fakkeenyaaf maateriaalota hanqina maateriaalota garaagaraa akkasumas immoo sarviisiiwwan garaagaraa hawaasa keessatti kennamu kan akka karaa kan akka bishaanii kan akka wantoota bakka tajaajila hawaasummaatiif tajaajiluun kan dhaban yoo ta'e akkasumas immoo kan akka barumsaa kan hin qabne fayyaan isaanii kan sirrii hin taane fi bishaan qulqulluu kan hin arganne akkasumas immoo personal security kan jennu eegumsa mootummaan hawaasaaf kennu kan hin arganne yoo ta'an akkasumas immoo environment isaanii keessatti iddoo jiran san irratti namoonni nama jajjabeechan yookaan hojii akka hojjetaniif akkasumas hojii irratti akka hirmaatan kan jajjabeechan yoo kan hin jirre yoo ta'e hawaasa keessatti kan hirmaachuu isaanii gadi bu'aa yoo kan ta'u ta'e namni kun hiyyummaa keessatti argama yookaan hiyyummaa jalatti kufeera jechuu dandeenya jechuudha. Kan biroo immoo wanti isin hubachuu qabdu bara 2000 keessa bara 2000 duwwaa keessatti yeroo jalqabaati hiyyummaa define kan godhe hiyyummaa kan hiike World Bankidha.
World Bankiin hiyyummaa akkamitti hiike? Derivation in the well-being jedheeti hiike. Kana jechuun maal jechuudha? Poverty. Namoonni hanqina wantoota isaan barbaachisu sana kan hin arganne yoo ta'an yookaan hanqina maateriaalii isaan barbaachisu sana kan hin arganne yoo ta'e, haalli jireenya isaanii gadi bu'aa yoo ta'e, waan barbaadan sana kan hin guuttanne yoo ta'e, well-being isaanii derivation kan ta'e gadi bu'aadha yoo ta'e, yookaan maalinnaan hiyyummaa keessa jiru jedheeti hiike. Well-being seen from three angle. Hiyyummaan akka World Bankiin hiiketti dimension sadiin yookaan haalli jireenyaa dimension sadiin laallamuu danda'a. First, the conventional view perceive well-being is linked to command over community. Egaa well-being conventionally namoonni conventionally akkanumatti laalanii well-being maal jedhu yookaan namni tokko jireenya gaarii jiraata jechuu kan dandeenyu hawaasa keessa jiraatu san keessatti ajajuu yoo danda'e, command gochuu yoo danda'e, community barbaadu irratti ajajee hawaasa keessa jiru keessatti community barbaadu ajajee bitatee itti fayyadamuu kan danda'u yoo ta'e, namni sun well-being jireenya gaarii jiraachaa jiraata jedhu. The poor are those who do not have enough income or consumption to put them above them adequate minimum threshold. Egaa namni jechi tokko inkaamii gaatee kan hin qabne yookaan galii gaatee kan hin qabne tokko waan barbaade consume godhee bitee itti fayyadamuu irratti bifa gaateen yookaan qarshii gaatee harkaan qabu yoo ta'eef minimamiidha qarshiin isaa harka jiru. Minimamii waan xiqqoo bitatee deebi'uu danda'a. Kanaaf namni tokko well-being jechuu kan dandeenyu yoo community naannoo isaa jiru san ajajee bitee itti fayyadamuu kan danda'u yoo ta'edha jedhu. The view is poverty large in the monetary term. Egaa kun ilaalchi kun conventional view kan jennu kun maal irratti beeditaa ajajanii waan tokko ajajee bitachuu. Fakkeenyaaf makiinaan akkanaa bituun barbaadutti ajajee makiinaa san bitachuu kan dandeenyu well-being jedhaniitu lafa kaa'uu jechuudha isaan. Second, poverty is tied to specific type of consumption. People could be house poor, food poor or health poor. Inni biroo muka isaan wal qabsiisan namni tokko bitee waa fayyadamuu irratti consume gochuu irratti yoo waan gadi bu'aa fayyadame namni sun hiyyummaa keessa jira. Waan ol ka'aa yoo kan fayyadamu ta'e garuu namni sun well-being keessa jira jedhu. Daamishiniin lamata akkamitti fayyaansaa gaarii yoo ta'e, puurii yoo ta'in gaarii yoo ta'e, manni inni keessa jiru gaarii yoo ta'e, nyaanni inni nyaatu gaarii yoo ta'e, namni kun maalii keessa jira? Well-being keessa jira jedhu. Third, the broad approach to well-being focus on the capability of the individual function to society. Inni biroo muka irratti xiyyeeffatu capability dandeettiin hawaasa keessatti hirmaachuu danda'u. Individually kophaa isaatti hawaasa keessatti haalli jireenya isaa maal fakkaata kan jedhu irratti capability isaa irratti approachii beezi ta'uudha. Inni kun immoo poor people of lack of key capability. Namoonni namoonni harka qalleessi maal irratti kan isaan xiyyeeffatanii capability isaanii gadi bu'aadha. Yeroo baay'ee capability isaanii gadi bu'aadha. Sababiin capability isaanii gadi bu'uuf maaliif dandeettii waa bituu isaanii, dandeettiin jireenya isaanii gaggeessuu, dandeettiin bulmaata isaanii gadi bu'aa waan ta'eef capability isaanii gadi bu'aadha jechuudha. This means that they may have adequate income or education, be in the poor health or feel powerless or lack political freedom. Kun immoo maal agarsiisa jettanii namoonni harka qalleessi kun inkaamii isaanii gahaa miti, inadequated. Barumsaan gahaa miti, baratanii galma geenyu kan bakka guddaan geenye yookaan immoo haalli fayyaa isaaniis gadi bu'aadha, dhibeedhaan akkasumas immoo powerlessidha. Hawaasa keessatti uffata isaanii ilaalanii, jireenya isaanii ilaalanii, sammuu isaanii ilaalanii psychologically miidhaan irra ga'eera waan ta'eef hawaasa keessatti poweriin isaanii gadi bu'aadha. Akkasumas immoo politically freedom qaban yookaan immoo politically haalli isaanii kanuma barbaadetti ajaja abbaan aangoo qabu akka barbaade isaan godha. Kanaaf xiinsammuu isaanii baay'ee kan miidhame yoo ta'es karaa kanaan capability laaluu dandeenya jechuudha. Irrespective of divergent we on the derivation of poverty, there is convergent of thinking on the type of poverty as explained below. Egaa poverty view lama yookaan immoo perception lamatu jira. Innis divergent and convergent thinking. Divergent kan jennu kuni dameeyyummaa maal gochuu babal'isuudha. Dameeyyummaan amma nam tokko puuriin tokko hiyyeessa ta'aa akka deemu, abbaan qabeenyaa tokko abbaa qabeenyaa ta'aa akka inni deemu yoo goone, addaan fageenya yoo deemne, inequality bal'isaa yoo deemne, inequality saboota jidduutti bal'isaa yoo deemne sun divergent thinking jedhama. Garuu convergent thinking kan jedhamu immoo warra abbaa qabeenyaa sana gadi finnee warra hiyyeessa sana ol kaafnee wal qixa akka isaan dhufan kan goonutu convergent thinking jenna. Isa kana lamaan hin laallaa jechuudha. Inni itti aanu type of poverty dha.